Tu ashama akkam jirtu daawwattoota channel YouTube Hussein Official gaa akkaataa Facebook irraa maqaa irraa jijjiiruu dandeessan isin agarsiisaa jechuudha. Facebook irraa gaa haala kamiin karaa sirrii ta'een maqaa jijjiiruu akkaataa dandeessan Facebook keessan gaa maqaa isaa karaa sirrii ta'een haala kamiin akka maqaa Facebook ittiin banattanii yookaan namni biraa isin banee Facebook irraa maqaa namni biraa isin banee gara maqaa keessaniitti haala kamiin akka jijjiirrachuu dandeessan isin agarsiisaa jechuudha. Facebook irraa gaa maqaa namni isin banee callettee ta'u maqaa namni isin banee sanatti fayyadamuu hin qabdan jechuudha. Kanaafuu Facebook irraa guyyaa meeqatti maqaan jijjiiramaa akkasumas sababa maqaan Facebook irraa namaaf hin jijjiiramneef hojii keessaa Facebookin guyyaa meeqatti maqaa jijjiiruu namaaf heeyyamaa isa jedhu viidiyoo kana keessatti isin agarsiisaa jechuudha. Facebook gaafii kana namoota komentii viidiyoo YouTube jalatti na gaafatee jira jechuudha. FB maqaa akkamitti jijjiiran yookaan immoo FB maqaa jijjiiruuf nu didee akka jechuudha viidiyoo YouTube jalatti namoota na gaafatee jira jechuudha gaafii kana. Kanaafuu viidiyoon kun hunda keessaa waan fayyaduu fi Facebook irraa yeroo maqaa jijjiirrattan Facebook isin diduuf isiniif himaa jechuudha viidiyoo kana keessatti. Kana isin agarsiisa namoonni channelii kanaaf haaraa ta'an subscribe gochuudhaan akkasumas viidiyoo baay'ee jala jira. Subscribe bakka tuqaatuqudhaan ol keetu gubbaa kaa'uu hin dagatinaa. Bakka viidiyoo kana yeroo kaawwattan viidiyoolee barnootaa viidiyoo babbareedaa jala jira waa'ee bilbila keessanii wal qabate akkasumas waa'ee TikTok dha Facebook dha wal qabate viidiyoo hedduu jala jira jechuudha. Viidiyoo kana jala galaa dhaggeeffadhaa isiniin jira. Akkasumas viidiyoo yeroo dhaggeeffattan laayikii tuquu hin dagatinaa. Viidiyoo fayyada kanaafuu laayikii tuquu dhaggeeffadhaa yeroo dhaggeeffattan viidiyoo jechuudha. Viidiyoo kana laayikii tuquudhaan gaa akkasumas sheerii gochuu hin dagatinaa akka namoota hedduu bira ga'utti gaafii qabaattan waan isin gallee jiraate waa'ee viidiyoo YouTube waa'ee Facebook dha fi TikTok akkasumas akkaawuntiilee sooshaal miidiyaa fayyadamtan hundarraa waan isin gallee jiraate komantiitti gaafachuu hin dagatinaa isiniin jira. Bilbila keessa irraa appii Facebook irra seentu maqaa Facebook irraa jijjiiruudhaaf Facebook irraa profaayilii keessan ni tuqxu yookaan profaayilii keessan harka mirgaa kana yeroo isin tuqxan haala kanaa isin baasa tuqaan kana yoomuu haala kanaa isin fidaan jirre kan namoota baay'ee yeroo Facebook irra seentan ganjallaa kana profaayiliin harka mirgaa ni jira sanas profaayilii mara yeroo isin tuqxan haala kanaa isin banaa jechuudha bakka tuqaa sadan kaa tuqxu jechuudha. Tuqaan sadii as jirtu kun yoo diqqata si ganjallaa kana jiraatte ganjallaa kana yeroo taata akka dhufuu dandeessi ganjallaa maqaa irraa tuqxu jechuudha tuqaa sadan kana. Sana booda eegee tuqaa sadan Facebook profaayilii gubbaa tuqxanii setting and privacy bakka kana irra gad tuqxu yeroo takkaaf. Sana booda ol deebuudhaan bakka setting kana irra gad tuqxu jechuudha. Setting bakka gad tuqxanii gara fuula duraa haala kanaas hin fidaa jechuudha. Asirratti Simovin account center jedhee baasa kan nama baay'ee jechuudha. Simovin account center jedhee yoo maala kana meta account isin baases bakkuma kana irra gad tuqxu yeroo takkaaf jechuudha. Yoonni haala ammaatiin isin baase. Irraan gadee kanatti profaayilii ma keessa mallattoo xiyyaa jirtu profaayilii fiillafiitii tuqxu jechuudha. Irraan gadee kanatti fiillafiitii maqaa kan keessan fiillafiitii yookaan profaayilii Facebook fiillafiitii eega tuqxanii Facebook profaayilii meeqa akka qabda irraan gadee kaasin agarsiisa. Mallattoo xiyyaa Facebook profaayilii kan keessanii fiillafiitii jirtu mallattoo xiyyaa tuqxu jechuudha. Profaayilii jedhee isin baasa peejiidhaa fi Facebook walirratti isin agarsiisa jechuudha. Peejii yoo ganjallaa qabaattan yookaan Facebook profaayilii lama sadii qabaattan Facebook keessanii jijjiiruu yoo barbaaddan mallattoo xiyyaa maqaa Facebook fiillafiitii jirtu tuquudhaan mallattoo xiyyaa maqaa Facebook fiillafiitii jirtu tuquudhaan haala kanaan gara fuula duraa isin fidaa jechuudha. Asirra yeroo isin fidee inni isin jijjiiruu qabdan neemiidha. Kaamma isin agarsiisu neem keette kana mallattoo xiyyaa kana tuqxu gara fuula duraa deemtu. Neemiin maqaa Facebook ittiin banattan jijjiiruudha jechuudha. Sana booda haala kanaan fidees keessa isin galcha. Neem bakkeedhu maqaa Facebook keessanii keessa isin galcha. First neemiin maqaa keessanii sarneemii isa walakkaa kanatti barreessuu hin qabdan jechuudha. Namoota tokko dogoggoranii sanduuqa walakkaa kanatti maqaa barreessu. Sanduuqa awwalaa kanaa fi sarneemii irratti barreessitu. Awwalatti maqaa keessan barreeffattu. Maqaa kan keessan ni barreeffattu jechuudha. Maquma keessan dhugaa Facebook profaayilii yoo ta'e Facebook profaayilii maqaa keessan dhugaa waa sirraa barbaaduuf sanduuqa awwalaatti maqaa keessan sanduuqa lammaffaarratti maqaa abbaa keessanii barreeffachuudhaan maqaa kana keessan jijjiiruu dandeessan Facebook irratti guyyaa 60 jechuudha. Guyyaa 60 eega ga'e yookiin maqaa jijjiiruu dandeessan. Haala kanaan maqaa keessan lacheenuu eega barreeffattanii revenue change jira ganjallaa. Revenue change bakka itti kaanii tuqxu ganjallaa uftanii maqaa Facebook jijjiiruudhaaf jechuudha. Akkasuma revenue change yeroo isin tuqxan wal jijjiiree fidee isin agarsiisa maqaa isin barreeffattan. Yookaan ka awwalaa filachuu qabda dandeessaa akkasuma yookaan immoo salammataas filachuu ni dandeessaa. Maqaa abbaa keessanii awwala godhee maqaa keessanii immoo dhumarra godhee isinii baasaa jechuudha. Isin ka barbaaddan filattu yoo barbaaddan isa awwalarraa kan yookaan immoo maqaa abbaa keessanii inni wal qayyaree isiniif fidaa. Isin ka barbaaddan filattu yookaan ka awwalaa yookaan immoo isuma ganjallaa kana filattu jechuudha ka barbaaddan. Garuu asirratti maqaa kana jijjiiruudhaaf guyyaa 60 osoo hin gahin jijjiiruu hin dandeessan jechuudha maqaa Facebook kana. Kanaafuu haala kanaan eega barreeffattanii kaatanii ganjallaa kaa dhuftanii
maqaa Facebook kana save change bakkeetti tuquraan save gootu jechuudha. Bakkeetti kana yeroo isin tuqxan haala kanaan change yookaan immoo change isinii godha jechuudha. Facebookiin maqaa isaa jijjiiruudhaaf haala kanaa isinii naannessee of duuba isin deebisaa jechuudha. Haala kanaan dudduubatti isin deebisaa jechuudha. Hamma jijjiiramee jira jechuudha kun. Kan namni takka maaliif hin didaa maaliif hin jijjiirrasee jiru Facebook keessan gaa yoo inni maqaa isinii jijjiiruu didee dudduubatti deebi'uudhaan waan inni baname ni ilaaltu. Asirratti login and secret bakkee tuquudhaan Facebook keessan wantoonni ittiin banamee jiru baruu qabdu. Maaliin hojjechaa akka jiru akkasuma lakkoofsa nama biraa yoo diqqata Facebook jala jiraate jalaa balleessuu qabdu tokkoffaa. Facebook keessan lakkoofsa nama biraa yoo of jalaa qabaate jalaa baasuu qabdu kan nama biraa. Lakkoofsa asirratti secret login and secret bakkee itti baasuu danda'a. Sana booda content info dhaas ilaaluu dandeessu jechuudha. Content info bakkee takkaa tuquudhaan content info bakkeetti kana eegatu tanii gara fuula duraa fidee lakkoofsa isin Facebook jalaa qabdanuu fi emailii isin Facebook jalaa qabdan isin baasaa jechuudha. Ajjala lakkoofsi bilbila keessan keessa hin jirre kan isin itti fayyadamaa hin jirre Facebook jala yoo jiraate isiniif hin jijjiiru jechuudha. Kanaafuu emailii bilbila irraa hin qabne yoo ajjala jiraate jalaa haquu qabdu. Facebook jalaa lakkoofsi isin hin beekne kan keessa yoo ta'e illee lakkoofsa isin ammallee itti fayyadamaa hin jirre yookaan lakkoofsa isin kan jirre yoo jala jiraates jalaa balleessuu qabdu jechuudha. Akkasuma lakkoofsaa fi namoonni Facebook jalaa lakkoofsa yookaan emailiin Facebook jala jiru jalaa isinii baduu dide yoo jiraattan komantiitti viidiyoo isaa akka isin hojjedhu barbaadan viidiyoo isaa hojjedhaatti komantiitti naa barreessaa. Akkasuma Facebook akkaawuntii keessan eeggachuu qabdu jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa haala kamiin akka itti jijjiirtanu emailii haala kamiin akka itti jijjiirtanu viidiyoo isaa barbaadan komantiitti naa barreessaa. Hojjedhu barbaadan komantiitti naa barreessaa isin jedha viidiyoodhaa isin dhiyeessaa. Akkasuma haala kanaan karaa sirrii ta'een Facebook irraa maqaa jijjiiruu dandeessu. Haala kanaatti fayyadamaa viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa. Isin jedha gaafii dabalataa qabaattan komantiitti barreessaa. Barumsa dabalataa argachuudhaaf subscribe godhaa nu hordofaa. Barnoota kutaattaan hanga walitti deebinutti nagaan tura.